الحمد لله ذي الفضل والإنعام، أهل علينا شهر رمضان، شهر الصيام والقيام، ليفيض فيه علينا من واسع الكرم والجود والإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، افضل من صلى وصام، صلى الله عليه وعلى اله وصحبته البرره الكرام وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا ايها المسلمون، وهناك امور اباحها الله للصائم اثناء صومه، انطلاقا من قوله تبارك وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, waa baay'ee jira wanni Rabbiin kenna nama sooma oole hayyama kenneef, ka yoo inni dalage sooma isaati irratti dhiibbaa wahiitu hin geessine. Akkuma Qur'aanni Rabbiitu wayta waa'ee soomaa dubbatu akkana jedhe dhumarratti: "Wanni isinii barbaadu isinitti laaffisu, isin cinqu, isin rakkisu in barbaadu, fedha kiyyaa miti" jedha. وهي كما يلي. Wanni Rabbiin kenna nuu laaffise ka sooma kenna homaan miine waan as deemaa jira kana. يباح للصائم أن يصبح جنبا. Tokkoffaan, nama soomanaan ooleef in ayyamama isallee isillee yoo osoo janaabaa qaban sooma Ramadaanaa qabatan, dhiibbaa sooma namaati irratti hin geessu. Ka dubbanne eega Ramadaana jalqabanii fajriin lammaffaa baye aga adaanni magribaa gayu walqunnamuun hin dandahamu jenne malee, achi dura halkan keessa in dandahama. فقد ورد عن عائشة وأم سلمة أنهما قالتا إن النبي صلى الله عليه وسلم، haati mana nabii keenna Aishaatiif Ummi Salamalleen akkana je'an: nabiyyiin keenna كان يدركه الفجر، fajri in dhaqqabaa jetti، وهو جنب من أهله، haala warra isaa wal qunnameen، ثم يغتسل ويصوم، eegasii dhiqateetuma salaata subxii salaatee sooma. Janaaban halkan keessa argamee fajri nama dhaqqabe suni sooma namaati irratti dhiibbaa wahiituun geessuu hija'a. ويباح أيضا للصائم السواك. أما اللين يمما نما صوم أوليف rigaa yoo fayyadame, ilkaan rigatuun homaa dhiibbaa sooma isaati irratti hin geessu. سواء كان في أول النهار أو في آخره، yoo jalqaba guyyaa siwaakatillee, yoo walakkaa guyyaa rigatillee, yoo dhuma guyyaa ka rigaa fayyadamullee tahe, homaa rakkoo wahiituu hin qabu. Yoo inni rigatillee irgi isaa dhiige yookaa ilkaan isaa dhiige, dhiiga dhiige san hin liqimsinii gaduma haa tufu malee homaa rakkoo wahiituu hin qabu. Madhaba Imaamu Shaaficiititti hadiisa nabiyyiin keenya: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Ajaa nama soomanaan ooleetu afaan isaa ajaayu Rabbi biratti hafuura shittoo caalaa urgaaya jedhu san qabatanii, eega aduun zawaaltee rigatuun hin dandahamu je'anii, irra caalan yoo rigate rakkoo wahiituu hin qabu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي، إلا فنجبيسا dhabe malee je'an ummata kiyya irratti, silaa adada salaataatiin ilkaan rigadhaahi jedhaan je'an. Akka salaanni gayen Rasuulli ji'a Ramadaanaatii fi ji'a kaan addaan hin baafne. Yoo rigate rigaa fayyadamuun homaa rakkoon qabu. Sa'aatii barbaadayyu yoo ka afaan rigatu tahe, afaanuu isan goguu waan bareeda. ومما يباح أيضا للصائم فعله أثناء المضمضة، أثناء الصوم، المضمضة والاستنشاق. أما اللي waan ji'a Ramadaanaa yookaan nama sooma qaburraa yoo dalage rakkoo wahiituu hin geessine, afaan lulluuqatu, funyaanitti bishaan ol fudhatu, homaa sooma isaatti dhiibaan geessu. بشرط ألا يبالغ فيها. Garuu wayta funyaanii afaanitti ol fudhatu akka likkii dabarsee achiin karaa kokkeetitti bishaan hin tarre malee. يقول النبي صلى الله عليه وسلم:. Wabaaligh fil istinshaaqi illaa an takuuna saa'imaa. Hoongan ga'i bakkaan ga'i jedhan yoo bishaan funyaanitti ol fudhattu yoo sooma qabaatte malee. Namni sooma qabu funyaanitti ol fudhatee huuruu isaa qoffee isaa kana keessa bishaan ol dabarsee uf hin gubsiisu. Wayubaahu lissaa'imi aydan ammallee nayyamama nama sooma ooleef dhawqu xa'aam nyaata nyaatu dhandhamuu hin dandaya. Sooqiddi itti ta'e moo itti hin taane, itti hanqate moo irra taree, bootan waan akkanaa addaan baasan arraba as jalaan addaan baasan, kokkeen yookaa garaan sooqiddi itti ta'ee, sukkaarri itti ta'ee, midhaan kun bilchaatee dheedhii jechuu bakki beekaniin as waan ta'eef yoo dhandhamee laale rakkoon qabu, bisharti allaa yadkhula axxa'aamu ilaa halqih, nyaanni inni dhandhame sun karaa kokkee gad hin tarin malee, limaa warada an ibni abbaasin qaala laa ba'sa an yadhuuqa alkhalla aw shay maa lam yadkhul ilaa halqihi wa huwa saa'im. ويباح للصائم أيضا صب الماء البارد على رأسه وهو صائم. Ammallee waan nama sooma qabuu hayyamamu ka sooma isaati irratti dhiibbaa hin geessine, yoo qaamni isaa oo'e, yoo danfe, biyya gammoojjii jiraatee bakka fedhe haa jiraatu, bishaan matarratti buufatee yoo uf qabbaneesse dhiibbaa wahiituu itti hin geessu. Wakadhaalika yubaahu lahul ightisaal akkasuma yoo qaamni isa oo'e ol ka'ee in qabbaneeffadha jedhee qaama dhiqatellee homaan rakkisu. Qaamni ilmaan aadam masaammii qaba, qaawwa qaawwa wahiittu jira, jismii isaatitti bishaan gad seena, dhiibbaa wahiitti hin geessu. Yaa يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يصب الماء على رأسه، رسول بشام مترت قجة وهو صائم آل صومن قبنين من العطش أو من الحر، dheeburraa matarratti naqatan yookaa oo'arraa matarratti naqatan jedhan sahaabaan. ويباح أيضا للسائم الكحل والقطرة akkasuma ammallee waan hayyamamu ka sooma namaati irratti dhiibbaan geessinirraayyi kuhlii ijatti godhatuun, dhakaa ijatti dibatan kana bareedumaaf ijatti dibatuun rakkoon qabu, dawaa ijaan buufatuun, dawaa gurraan buufatuun homaa rakkinna wahiituun qabu. Waan ijaa fi gurraan buufamaa osoo gaayaa wanni ati ijaan buufatte suni kokkettillee ka si dhagayamu ta'e homaa dhiibbaa wahiituu sooma keetii irratti hin geessu je'an. Wayubaahu aydan lissaa'imi taxliilu dam akkasuma ammallee namni soomana qabu dhiiga isaa yoo qaratellee rakkoo wahii hin qabu. Marfee nyaataf hin taane yoo waraannate, marfee dawaa kininin liqimsin malee, yoo marfee dawaallee ka isa waraanan ta'e sooma isaati irratti homaa dhiibbaa wahiituu hin qabu je'an. ومما لا حرج على الصائم فيه قلع السن ammallee waan sooma namaati irratti dhiibbaan geessinirraayye yoo ilkaan buqqifatellee, ilkaan isa dhukkube yoo ofirraa buqqise, dhiiguman liqimsin, dhiigni sun alatti haa ba'u malee waan Rabbiin kenna nu hayyame. Hancuma liqimsuulleen homaa dhiibbaan geessu. Aakkitaallee yoo walitti qabee yookaan cufa walitti qabee dabarse malee homaa rakkoo wahiituyyuu hin qabu kanaa jedhanii wanni tufaa oolaniif hin jiru. يا أيها المسلمون، هناك صنف من الناس أباح الله لهم الفطر في رمضان. Obboleeyyan kiyya, isa dhumaarratti karaa dhumaatiin nu keessa, nu ummata islaamaa keessaa nama Rabbiin kenna yoo ji'a ramadaanaa keessallee nyaate dirqama san keessaa isa foohe jira. وذلك أولا المسافر san keessaa namni tokko nama karaa deeme. يقول تبارك وتعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Namni dhukkubsate, dhibee kanan jenne, yookaa karaa deeme, wanni inni deemen xayyaara ta'ee, baabura ta'ee, makiinaa ta'ee, mootora ta'ee, gaangee, farda, gaala tahee, miila isaa ta Rabbi isaa uumen deeme, taabii wahii karaa inni deeme kanatti isatti dhagayamee dadhabee, lakki akka irkateen asirraa ka'ee addunyaa naanna'ee, namni karaa deeme akka fedhetti haa deemu, yoo ji'a ramadaanaa keessa nyaate Rabbitu isaa hayyame. ثانيا المريض lammaffaan nama Rabbiin kenna hayyama isaa kenne keessaa nama dhukkubsate.. Ulamaa'ni Islaamaa nama dhukkubsate bifa sadihiin laalan. Tokko, allaa yashuqqa alayhi sawmu walaa yadurrah. Soomni itti hin ulfaatu, homaallee miidhaa wahillee isatti hin geessu. Fayajibu alayhi sawm, in dhukkubsate malee namni kuni soomun isarratti dirqama. Yoo san laalle anaa atuuyyu wanni nun dhukkubne hin jiruu, dhibee teenna wal tara malee namuma addunyaa gubbaa deemu kana kulliidha. Kaan coggaarra dhukkuba, kaan ija dhukkuba, kaan miila dhukkuba, kaan harka dhukkuba, kaan kale dhukkuba. Anaa atillee osoo wal qorannee sanumaa kama akka keennaa kana kun hin dandayaa, soomni irratti dirqama. والحالة الثانية ألا أن يشق عليه الصوم ولا يضره. Namni lammaffaan nama soomni isatti jabaatu, ufii dhiibbaa wahii isarraan hin gayu. Fayufxir, namni kun ammoo furuu qaba. Osoo cinqamu, osoo rakkatu, wanni inni labsuu nafsee ufii cadhabuuf hin jiru, wanni inni uf cinquuf hin jiru. Wayta bira qadaa kafalaa, wanni inni ji'a Ramadaanaa walitti dhaabee soomu malee hin ta'u jedhee uf cadhabuuf hin qabu. Rabbiin keenna akkuma dirqama isaa dalaguu jaalatutti waan namaa laaffisellee yoo dalagan jaalata je'an. Walhaalatu thaalitha, akkaatan sadaffaan, an yadurrahu sawmu fayajibu alayhi alfixr walaa yajuuzu lahu sawm. Yoo soomi soomni isa darara, dhibe itti hammaata, in du'aayyo, akka nama sukkara qabu ka yookaa dhiibbaa qabu, namni akkanaa kuni soomuun hin hayyamamuuf, nyaachuun isarratti dirqama taya. Walaa taqtuluu anfusakum, ufin ajjeesinaa jedha Rabbi. Inna Allaha kaana bikum rahiimaa, arrahmata isinii qaba, maan rakkattan. Wa inna linafsika calayka haqqaa, lubbuun teellee haqa sirraa qabdi jedhan Rasuulli. Namni kun in nyaata adada guyyaatiin, dhibeen isaa kun waan fayyoon hin kajeelamne yoo ta'e, ka akka sukkaaraa kana faa, adada guyyaatiin miskiina tokko nyaachisa, yookaa kiiloo 1.5 kiiloo qamadirraa, garburraa hiyyeessaa kenna adada guyyaatiin. Yoo harceellee kenne, yoo ruuza kenne, yoo qamadii kenne, yoo garbuu kenne hin dandaya. Yoo walitti qabee guyyaa tokkocha nama 30 nyaachisellee, Anasii ibnu Maalik aakhira umriidhaa dadhabe guyyaa tokkocha nama 30 nyaachisa je'an. Thaalithan, sadaffaa nama Rabbiin kenna laaleefirraa, jaarsa bututaa, jaartii bututtuu sirirratti galan, ka dhiitee bariitee hin beeyne, yoo beekanillee nama sooman dandeenne, namni kunillee shari'aan Islaamaa irraa buuse. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة، jaarsi guddaan, jaartiin guddoon، لا يستطيعان أن يصوما، ka sooman dandeenne, in nyaachisanii, adada guyyaatiin miskiina nyaachisanii je'a. Kooboo nabii kennaatiin kooboo nisfii kooboodhaa muddii tokko kennan, akka amma jenne san nama tokko waan quubsaa, yookaa kiiloo 1.5 adada guyyaatirraa namni waliyyii isaanii ta'e, yoo qabeenyi isaanii jiraate ka isaaniitirraa, yookaa yoo ilmi jiraate ilmi irraa qadaa yookaa fidyaa kenna, kaffaaraa san kenna. Raabi'an, afraffaa nama Rabbiin kenna sooma laaleefirraa, alhaamilu walmurdic, dubartii ba'aa garaa qabdu ka ba'aa waliin sooma dadhabde, dubartii ilma hoosiftu, ilma san waliin ka sooma dadhabde, isiillee nyaachuu hin dandeetti ji'a Ramadaanaa keessa. Idaa khaafataa calaa nafsayhimaa aw waladayhimaa, yoo ufirratti sodaatte, yoo soome in miidhamaa, yookaa yoo ka'an soomu taate ilmi kiyya kun harma kiyya keessaa waan arguu na harkatti miidhama jechuu yoo sodaatte, nyaataniiti gaafa Ramadaanni baye, akka jumhurri jedhanitti adada guyyaatiin kooboo tokkoo fi qadaallee kafalanii. Abdullaahi ibnu Abbaas ima nyaachisan malee qadaan irra hin jiru jedha. Ka jumhuuraa kana bareeda jedhan. والسنة أن يفطر على رطب. Obboleeyyan kiyya, sunnaan Rasuulaa namni soomanaan oole yoo ka argatu taate asheeta timiraatiin lulluuqata. فإن لم يكن فعلى تمر، yoo ka asheenni timiraa dhabamu tahe goggogama timiraa ka amma biyya keenna dhufu kanaan lulluuqatan. Fa'in lam yakun fa'alaa maa, yoo ka sun dhabamu taate ammoo bishaanin lulluuqatan. Yoo sunillee dhabame homa Rabbi namaa kenneen lulluuqatan. Biyyeen lulluuqatuun haraama. Biyyeen mudirraata, waan nama miidhaa keessaa tokko. Rabbi waan dachirra jiru nu uume malee biyyee dachirra jiru nuun uumne. Wannin walirraa fuunee wal qaraasifnu ka biyyeen lulluuqatan jedhu sun dhuga'aa miti. Biyyeen haraama. فعن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، أنسي مالك مال جد رسول ربي تين يفطر على رطبات قبل أن يصلي، أشيت تمرات للوقتا جد هجا مغربا سلان. فإن لم يكن رطبات فتمرات، يو أشيت تمرات أبي timiruma gogaan lulluuqata. فإن لم يكن تمرات، yoo ka timirri dhabamtu taate، حصى حصوات من ماء، hammaarri hammaarata jedha bishaanumarraa. رواه أبو داود. Yoo danda'ame bishaan illee akka garaa gayuttin dhugan, nama darara, nama rakkisaa. عباد الله، فينبغي للمسلم أن يحرص على الدعاء طيلة يومه. بل ينكي يا آداب نما صوم أوليترا. يا أنا ياسه yaa gowwaa, namni sooman jirtu dhiiraa dubartilleen kadhaa Rabbii keetii jabeessi ganamarraa haga galgalaatitti. وخاصة عند فطره، keessattuu wayta lulluuqqii bira geette kadhaa Rabbii keetii jabeessi. Nyaata haga jarjartu caalaa kadhaa Rabbii keetii jabeessi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه ابن ماجه: للصائم عند فطره دعوة لا ترد. Nama sooma ooleef wayta luqluuqatu san kadhaan deeffamne jiraa je'an. Namni sooman oole wayta lulluuqqi waan lulluuqatteen dhiyeeffate sani kadhaa yoo inni kadhate Rabbi isa irratti hin deebifne, ka inni isaa qeebalu jira je'an. ويقول صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترد دعاؤهم. Nama sadihi kadhaan jaraa irratti hin deeffamtu je'an. Jara san sadiin keessaa الصائم حتى يفطر، nama sooman oole jedhan haga lulluuqatu waan inni kadhate amrii diinii duniyaa isaallee Rabbi isaa qeebala. وأفضل الدعاء المأثور عن الرسول صلى الله عليه وسلم، دعاء برين نبي كن الرا في الرجالا ويتللوقة أكن جأن: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ، dheebun tare, dheebotaa oolee jismiin kiyya na gogee addaan na diiggamee dheebotaa oolee. ذهب الظمأ، dheebun narraa deeme. وابتلت العروق، hiddi kiyya naa jiidhee bishaan dhugaa jira. Waan Rabbi naa laaffise ka inni naa kenne kana hayyame dhugaa jira, hiddi kiyya naa jiidhe. وثبت الأجر إن شاء الله، mindaan sooma kiyyaa ka dadhabbii dheebuu beela kiyyaa Rabbii kiyya bira naa kaayame, yoo Rabbi fedhe guyyaa qiyaamaa itti dhufe baaburrayyaanin argatuu deema je'an. وكذلك على المسلم أن يحرص على تفطير الصائمين. Akkasuma namni sooman oolu jiini ji'a wal gargaaraati, wal bira dhaabata, wal nyaachisanii obaasanii. Nama sooman oole soomsisuu waan bareeda, mindaa guddaa qaba. Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniin akkana jedhan je'a Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما، namni nama sooman oole lulluuqachiise، كان له مثل أجره، namni kunillee mindaa akka nama sooman oolee san argataa je'an. Mindaa nama sooman oolee Rabbi malee ammoo namni beeku hin jiru. وأنا أجزي به، najjazaa kafala jedhe Rabbi. Mindaan nama sooman oolee Rabbi malee namni biraan beeku. Namni nama sooman oole firii timiraa takka namaa kennee nama lulluuqachiise, ka bishaan kubbaayyaa takkaatiin nama lulluuqachiise, ka burtukaana firee takka, muuzii takkaan namni lulluuqachiise, nama quubsun, dheebuu nama baasun, akka namni waan biraatitti hin haajamne waan biraatirraa nama duroomsun lulluuqachiisuu miti. Homa ati dandeettee namaa kennitetu lulluuqqii jedhama. Mindaa nama sooman oolee argata je'an. غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا، isaa nama lulluuqachiise kana mindaa hagana gayu kennuun. Ka sooman oole san irraa homaan ir'isuuhi jedhan. Ahkaamni nama soomaa isa kanaa fi kana ka fakkaatu. Sooman ooluu jechuun akka amma dubbanne kana nama guute. Nama waan amma dubbanne kanarraa fagaate soome jedhama. Anillee atillee wanni qooqa aduu kana ooluu deemnuuf Sawaaba Rabbii keennarraa barbaaduuf namni soomni kiyya sooma nagayaa naa haa ta'u jedhe bultii soddomman as deebitu yookaa 29 as deebite tana keessa waahila duraan waliin oollee nama hamanna, ka dur wal arrabsaanii oolle, ka dur wal zallamaanii oolle isarraa dheessi. Manni kee sii haa bal'atu, gaaddisa mukaa jalatti dheessi. Gaaddisa masjidaatitti dheessi. Duniyaallee Rabbuma guuta. Ka yookaan humna keetiin baattee as geette. Ka yookaa oorruun as geette. Ka waan adda addaa dalaydee as geette. Jiini isa keessa Rabbitti dheessanii narraa jijjiiri naa jijjiiri jedhan. Ji'a kana mee bakka hamaa sanirraa, bakka waan haraamaa gurgurtu sanirraa karaa masjida Rabbiititti dheessi, duniyaa bal'oo halaalarraa bakka irraa dhufte beekanitti yaa Rabbi naa jijjiiri jechuu Rabbii kee gaafadhu. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم ارض عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب النبي أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مستقرا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم وفقنا للصيام كما تحب وترضى. اللهم وفقنا للصيام كما تحب وترضى. اللهم ارزقنا القبول والتقوى. اللهم وفقنا للصيام والقيام إيمانا واحتسابا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.